Gaafa Mallas du'ees janaazaa Mallas irratti ummata salaachisan. Ammallee kunoo muftii gartee kunoo qeensiinis dhuftee gartee irratti du'aa'ii godhu jirti. Sigalee muftii gartee Rabbiin arshii ol irra hin jiru jedhu. Muftii gartee Rabbiin arshii irra hin jiru jedhu. Obboleessoo. Kana duuba gartee achii gartee qeensiinis gartee du'aa irra gooti. Wahaakadaa. Wahaakadaa Itoophiyaan tun wama addaati bar, wama addaatiin deemti bar, gariib biyya gariiba ajaa'ibaa, biyya gariiba waan addaatiin deemtu. Gaafa Mallas du'es boqodhu Mallas jedhanii taaziyaa namayyuu mana manatti teessisanii si galu jira. Janaazaa gartee Mallas irratti salaachisan, nama hedduu irra salaate, warri irra salaate nu hime, Rabbi rahmata haa godhuu fi gartee goosisanii jechuudha. Si galu jira. Amma kun oofanii reefka uummata muslimaa qeesiis itti yaamanii, qeesii illee gartee irratti gartee wanni godhan. Booda maaltu as deemaa biyya tana gartee? Laa yuuraf. Laa yuuraf. Si galee? Laa yuuraf. Wama addaatii gad deema jechuudha. Namni gizee kitaaba Rabbii kanarraa kute, gizee kitaaba Rabbii kana dhiise, waan Rabbiin achi keessa jiru itti dhiisee firraa, nuti maaree taane, nuti Mogadishoo taane, nuti kana taane uma ja'a jechuudha. Laalladhu gaa. Musiibaa irraa hamtuu, musiibaa gartee uummata keenya harkaa qabdu irraa takka. Man aarada anhu ay anil Qur'aan, namni Qur'aana irraa garagale, namni kitaaba Rabbii irraa garagale akka ajaa'ibaatti haa laalati.